Profile irra footoo tati footoo ilmooteetii kaayyattee dhuftee keessaan qunxuroo natti ergita. Maal jechuudha wanni akkasiisan? Footoo tati footoo jaartii tati footoo tati footoo ilmoo tati viidiyoo waraabdee eeggadhu gaamma. Hadiis dabalaatillee moobaayila kanatti natti hin kennine. Footoo ilmoo isaa picture irratti download godhatee footoo isaa oofaa, quraana oofaa, qunxuroon erga. Wallaahi Oromoo an maqaadhaan hin baalageetee chibe. Amantiin tokko amantii cinaa ga'uun fedhu, nama amantii tuqullee hin fedhu. Laakiin quraana TikTok isaa jala yoo seente quraana guutuudha karra keessaatiin dhufee qunxuroo natti erga. Mee waan kana isin ija kamiin laaltan? Profile isaa jala yoo gad seentan akka jirutti quraana, hadiisa, quraana, hadiisa, waan qalbii nama jiisaa. Inni duuba isin kara keessaatiin dhufee qunxurroo footoo kaasee na erga. Obboleen kiyya, waan aboo amantii dhiisaa gosa keessinaadha. Akkuma kiyyaa kana ofirraa mataadhaan achi baa irraa wasa kaawa. Amantiin wasa keessina. Ammallee bultii wasa keessina. Bultii irra kasheessina. Osoo bultii qabdanii, osoo jaartii qabdanii, osoo ilmaan qabdanii, muxxee jaartiitti itti bal'ateen akkasiisan. Amma kan isin ija kun kan muxxeen jaartii itti bal'atte, maaliif jaartiin muxxee amma laal namni gariin akka ta'e simu kanumaa dubrummaadhaa sale nama jeen hin beekana. Biyya Ameerikaa irraa dhufee fuudhee guyyaa dhiiga qabdutti dheeyxee tanuma dubrummaan hin sale. Namni takkaa dhalaa dubrummaa irraa fudhatee hin beekne beekadhu, muxxee gidaaruma guddaa bal'aa hallayyuma san dubrummaadhaa taa dhiigatti fidatu tanuma dubrummaan jettiin. Gaafata biroo ganda biroo keessa dhaqee qammase muxxee biroo ganaa jibbuun tana. Jaartii footoo isii asirratti hin deemin ka dhiifisi, footoo sidha darbe. Profile irra footoo tati footoo ilmooteetii kaayyattee dhuftee keessaan qunxuroo natti ergita. Maal jechuudha wanni akkasiisan? Footoo tati footoo jaartii tati footoo tati footoo ilmoo tati viidiyoo waraabdee eeggadhu gaamma. Hadiis dabalaatillee moobaayila kanatti natti hin kennine. Footoo ilmoo isaa picture irratti download godhatee footoo isaa oofaa, quraana oofaa, qunxuroon erga. Wallaahi Oromoo an maqaadhaan hin baalageetee chibe. Amantiin tokko amantii cinaa ga'uun fedhu, nama amantii tuqullee hin fedhu. Laakiin quraana TikTok isaa jala yoo seente quraana guutuudha karra keessaatiin dhufee qunxuroo natti erga. Mee waan kana isin ija kamiin laaltan? Profile isaa jala yoo gad seentan akka jirutti quraana, hadiisa, quraana, hadiisa, waan qalbii nama jiisaa. Inni duuba isin kara keessaatiin dhufee qunxurroo footoo kaasee na erga. Obboleen kiyya, waan aboo amantii dhiisaa gosa keessinaadha. Akkuma kiyyaa kana ofirraa mataadhaan achi baa irraa wasa kaawa. Amantiin wasa keessina. Ammallee bultii wasa keessina. Bultii irra kasheessina. Osoo bultii qabdanii, osoo jaartii qabdanii, osoo ilmaan qabdanii, muxxee jaartiitti itti bal'ateen akkasiisan. Amma kan isin ija kun kan muxxeen jaartii itti bal'atte, maaliif jaartiin muxxee amma laal namni gariin akka ta'e simu kanumaa dubrummaadhaa sale nama jeen hin beekana. Biyya Ameerikaa irraa dhufee fuudhee guyyaa dhiiga qabdutti dheeyxee tanuma dubrummaan hin sale. Namni takkaa dhalaa dubrummaa irraa fudhatee hin beekne beekadhu, muxxee gidaaruma guddaa bal'aa hallayyuma san dubrummaadhaa taa dhiigatti fidatu tanuma dubrummaan jettiin. Gaafata biroo ganda biroo keessa dhaqee qammase muxxee biroo ganaa jibbuun tana. Jaartii footoo isii asirratti hin deemin ka dhiifisi, footoo sidha darbe.